ግጥም ላሰማችሁ። Bye። የግጥሙ ርዕስ ቡራዬ ቀብራራው። የእናቱ ቅምጥል የሀይሚ ሸበላ፣ የሚዲያው መሪ ቁመተ ዘለላ፣ ጉዞ ወደፊት ነው የለም ወደኋላ። የነ ሀብትሽ ወንድሜ እነ መሌ ወንድሜ እናቱ ቀብራራ፣ የሀይሚዬ ንጉስ ሸበላው ዘንፋላ፣ በራሱ ነው እንጂ በሰው አይመራ። ሀሳብ ተሳክቶ ምኞት ተሳክቶ በቅርብ እናያለን ከፈጣሪ ጋራ። አሁንም አለፍከው ስንቱን ውጣ ውረድ ስንቱንም ተራራ። ጠላቶች ጅረፉ ጉድጓድ አትማሱ አትሁኑ ፋራ። ስንቱን ከባድ ችግር ስንቱን ከባድ ጊዜ አልፈውት መጥተዋል ከቅመሟ ጋራ። መቼም አትጥሩት ብትሰሩ ጀማ ብታጠምዱ ወጥመድ ብታሴሩ ሴራ። እንዴት ተብሎ ነው የሚደረስበት ጉዞ የጀመረ የሰማይ አሞራ። ልክ እንደዛ በሉት የቅመሟ ንጉስ ቡራዬ ቀብራራ። የእኛ መልካም ወንድም ጸባይ ሰናይ፣ የሚዲያው መሪ የወንዶች በላይ፣ ከፍ ከፍ ያድርግህ ሁሌም ወደ ላይ፣ ደስታህን ነው እንጂ ክፉህን አኔ። የምትዘቀዝቁት የምትሳደቡ ምንም አላረገም ምቀኝነት እንጂ። የእኛ መልካም ወንድም የሀይሚዬ ንጉስ የሙሽዬ ልጅ፣ የእህቶቹ ድምቀት የዋህ ገራገር የሁሉ ወዳጅ፣ ቡራዬ ቀብራራ ሁሌም አንደኛ፣ የሚዲያው መሪ የወንዶች አርበኛ፣ ከቶ ቦታ ያለው ላሽቃባጭ ወሬኛ፣ አምላክ ይጠብቀው ካስመሳይ ጓደኛ። የእኛ መልካም ወንድም የሚዲያው መሪ፣ ገና ትሆናለህ ሁሉን አስተማሪ፣ ጎበዝ የስራ ሰው ጠንካራ ታታሪ፣ ስጦታህ ከላይ ነው ከላይ ከፈጣሪ፣ የእህቶችህ ኩራት የእህቶች መካሪ፣ አዛኝ ሩህሩህ መልካም ሆደ ባሻ፣ ለሰዎች ጥሩ እንጂ መጥፎ የማትሻ፣ ፈጣሪ ያስደሳ እስከ መጨረሻ። ጉዞ ወደፊት ጉዞ ወደ እድገት፣ የቅመማ ንጉስ የሚዲያው ድምቀት፣ ፈጣሪ ይሙላልህ የልብህን መሻት። ጠላትም ቢያወራ ምቀኛም ቢያወራ መቼ ያዳምጣል የሙሽዬ ልጅ ቡራዬ ቀብራራ። ከግቡ መድረስ ነው እናቱን ማስደሰት ከቶ የሱ ስራ። ከዛም ብትጮሁ ከዚህ ብትጮሁ ከቶ መሰላችሁ እንደናንተ ፋራ። ጉዞውን ይጓዛል ከዛሽ ቅርቅር ከንግስቱ ጋራ። የመጣው ቢመጣ ማንንም አይሰማም ጅንን ነው ኮሽታራ። የመጣው ቢመጣ ማንንም አይሰማም። Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh። Ashama harka fuune እንዴት ናችሁ? አላችሁ ሰላም ናችሁ? አለን አለን። ክቡር ለአላህ አልሐምዱሊላህ፣ እዚህ ደርሰናል። መጀመሪያ ኢቶች like ያደረጋችሁ የበረታችሁላችሁ አመሰግናለሁ ከልቤ። እውነት ቃላት የለኝም፣ ያጥረኛል። ሁላችሁን አመሰግናለሁ። Like የምታደርጉ ሁላችሁን አሁንም አበረታቱ ላለው እንግዲህ warri na jajjabeessitan hundi keessanuu galatoomaa isiniin jedha. Galanni keessan warri like like gootanii na jajjabeessaa jirtu obbolaan qaalii galatooma guddaa tokkotti isiniin jedha። በጣም አመሰግናለሁ ሁላችሁም። እንግዲህ ይህ ሁሉ የቀብራሮች እንደዚህ ነው፣ በቃ እንደዚህ ነው የምጠበቀ። እኔ ደግሞ ከየት ያመጣውኝ ብላችሁ ትጠይቁ። ልጆቹ እየቀባበሩ share share ያደረጋሉ፣ እኔ ያመጣለሁ ማለት ነው። እነሱ ህልማችሁ እንደዚህ ሆኖ ይመጣሉ ብለው የጠበቁ ብዙ ሰዎች ስለሆነ እንደዚህ ነው የቀባበሩት፣ share share የሚያደርጉት ማለት ነው። ስለዚህ ደግሞ እኔ ያምራል በጣም እንዳያችሁ ነው። የሀይሜ እናት እና ቡራ ምን ይመስላሉ? ሙሺ እና ቡራ ምን ይመስላሉ? ይሄ ሁሉ ነው እኛ እንጠብቅ ያ አላህ። ስለዚህ እንደ ህልማችሁ አላህ ያደርጋችሁላችሁም እንደዚህ የምትቀባበሩ share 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 የምታደርጉ ኢቶቼ ሁሉም አላህ ይሞላችሁ ሀሳባችሁ ሁሉም ብትወዱ አንዳንዶቹም ብትወዱ አንድ ሰው ክነ ምናምኑ ነው ብትወዱ ክነ ነፍጡ ነው ማለት ነው። ሃይሜ ወዳችሁ ብሩኬ አትጥሉ፣ ብሩኬ ወዳችሁ ሃይሜ አትጥሉ። እነሱ አንድ ነው። ስለዚህ ከወዳችሁ እስከ ንፍጡ ይባላል። ትረት ነው ወይስ እኔ እንጃ። ስለዚህ እናንተ ደጋግመን የኛ እንደዚህ ያታደርጉ እንደዚህ ያታደርጉ ምንም አይጠቅምም። የኛ እንደፈለጋችሁ እንደፈለጋችሁ ግን ሰውን ቅር ማሎ። እናት እናት ናት። እናት እናት ናት። እናት ሆናችሁ ወልዳችሁ ልጆቹ ራሱ ይወልዳሉ ማለት ነው። እናንተ ግን አክስት ሆናላችሁ እንደዚህ የምትሰድቡት። እውነቴ ነው የምላችሁ። ስለዚህ ተቆጠቡ እንላለን። እንግዲህ ጀዛ አላህ ይከፍላል። ጀዛችሁ አላህ ነው የሚከፍል። እናት አትሳደቡ፣ እናት አትሳደቡ፣ እናት አትሳደቡ። ሀፍት ደግሞ አላህ ነው የምትሰጠው። ፍቅርም አላህ ነው የምትሰጠው። ምንም ምንም እናደርግ ነገር የለም። የስጦታ አላህ ስለሆነ አትናደዱ ብዙ kanaafuu mattenaal dhufnee jirra jechuudha. Dhufnee jirra. Egaa akka isaan babbareedan ofii argaa jirtu kan isaan fakkaatan minyootiin kana jechuudha. Minyootiin kanadha. Akka kanatti eegaa jirra jette ijoolleen malee akkasitti nuti akka kanatti isa isaan addaan baana jedhanitti eegaa hin jirru wanta ta'eef akka kanatti isaan eegaa jirra. Kanaafiyyuu rabbiin niyyaa keenya nuuf haa guutuu jedhan. Amiin jedhaa sanillee dhugaa rabbi jaalalli badaadha jama. Namni jaallattanii beektu jedhee yaada. Jaalalli akka isheen nama gootu jaalalli koo beektanii mana kiimii dhaxxanillee marfee hin qabdu jechuudha jaalalli. Nageenya isin akkas jechuudha. Kanaafuu jaalalli jaalaladha. Kan warri jaallattanii argitaniitu jedhee yaada gawayii jaalala. Kanaafuu nam tokko jaallatee addaan bahu hin barbaadu. Nam tokko jaallatee walumaan zallaqu. Walumaan haa zallaqu. Kanaafiyyuu kanaaf akkaataa isiniin jenna. Egaa gareen har'a xiqqoo tokko maraqqanii jira jechuudha har'a uummanni. Anumaan qabe cabcaabii. Maaliif jechuu barbaadanii egaa anatu fixa wanta gaashiyeen jedhanii fi mucaan koo garaa hin jabaattu hin aarti malee anatu fixa jedhanii wanta jecha sana jedhaniif uummanni warri dhugaatti Hayimee Burukee bakka tokkotti ilaalu gammachuu sirbaa jira jechuudha. Hin eennagaa walumaanii waan itti bahamee jechuudha hundumaafiyyuu waan akkasiiti maal jechuu barbaade asirratti warri waan baga akkas godhee baga akkas taatee baga diiddee warri jettanii hin dubbatiina. Yoo itti deemtu ta'e wanti sun hin mudatu hin beektan yoo ganaa itti deemtu ta'e. Kanaafi inni nuti koo giddiitiin wal faana irra haa ta'u namni jedhee hin jiru bara. Nuti hin jenne ammallee giddiitiin wal faana irra jiraadhaa giddiitiin namni jedhee gaddadee hin jiru. Nam tokkos gaddaddaniis miti. Haatiif abbaanuu yoo irraa dhufne yoo jara lamaan jidduu hin jiraanne giddii tokko gochuu hin danda'u. Kanaafi baga akkas ta'e warri jettanii jechuu kooti. Warri baga akkas godhee jettan warri baga diddeefaa isheen jettanii jechuudha. Kanaafuu yoo jaallattanii walumatti ija tokkotti jaalladhaa jara lamaanuu eddeetti jechuudha. Yoo jibbitan immoo jimilaamatti kam jaallattanii kam dhiistu. Maal sin godhe waan dhugaa rabbii gisee tokko nama garramtu bara girri maaliif hadhamma alee deebisee heerumsiisatee amma burukee qabutu taa'ee burukeetiin xiqqeessaa? Wayyoo yaa rabbeetiin nuu dhiisi kaa wallaahi. Kanaafuu wanti burukee maaliif nama guba? Kanaaf hin cinqaminaa jechuudha waan hundattiyyuu rabbi jira. Rabbi taasise malee hin ta'u waan nuti hundinuu. Kanaaf asirratti haati keenyi ilil jettee gammaddee qalabati gisee keewwate dhageessee jirti. Amma yoo kana dhageessu haati keenya akkam haa ta'u kan inni jedhe jechuudha maliyyeeni. Baay'ee tokko dhugaa rabbi keessa galuu hin danda'u. Amma addeen jiru addee maleedha. Garuu immoo marmaraa sana dhaqee bakka waraqata sana fuudhee ilaaluu nan danda'a. Warri keessan sheer naa gootan jirtu jedhee jira maliyeeni. Kanaafiyyuu mucaan ulfadha ulfadha jechaa jira maliyeeni. Haa alatu hin guddatamaa miti, nuti cakkaanyii miti, dubartiin nu guddise, abbaa malee guddannee jechaa jira. Kanaafiyyuu warri afaan dheerattanii nama jala deemtanii kaft bag husha jettanii waan tokko wanti isin fiddanii qabdanii jechuudha. በግም በሆነ ውሻም በሆነ እናንታችሁ ምላሳችሁ ነው እንጂ ምንም፣ እውነቴ ነው የምላቸው። ውሾች ከፍቶች ምናምን የምትሉት ስራችሁን ብሎ ምን እንላለን እንግዲህ፣ ምንም እየዘራችሁ ነው የምታጭዱት። ኢንሻአላህ ትፉ፣ መርዛችሁ ረጩ ረጩ። አሁን እባብ እንዴት መጀመሪያ መርዙ ነው የሚረጫ አይደለም? ከዚህ በኋላ ነው የሚበላ ሰው የሚበላ ወደ መዋጥ የሚሄዱ። እንደዚህ ነው። እናንተ መጀመሪያ መርዛችሁ ርጩ ርጩ ርጩ። ምላሳችሁ አረጅም፣ አፋቸው ውስጥ የሚወጣ ይዘገነናል። የማይጠብቅ ደግሞ ትልቅ ኦሮጊቱ ሆናችሁ እንደኔ ማለት ነው። አይምርም። እውነቴ ነው የምላችሁ። አሁን ልጆች በሆኑ ልጆች ሲላቸው ገና አሉ አይደለም፣ በቃ ወደ ትዳር አይሄዱም ገና አሉ። እነሱ ቢሆን ምንም ችግር የለም። እነሱ እኮ በቃ ገና ነው፣ ምንም አላዩ ነው። ስለዚህ እንደዚህ ይላሉ፣ እንደዚህ ይሳደባሉ ብላችሁ ታለፋላችሁ ማለት ነው። ግን ወልዶ ልጆቹ አገቡ አሉ፣ እንደዚህ ቁጭ ብሎ 4 ሰዓት የሰው እናት የሰው ማንነቱን እንደዚህ ከፍ ዝቅ ሲያደርጉ በጣም እውነቴ ነው የምላቸው ዘገነላል ዘገነላል። አንዳንድ ጊዜ እንደ ህርማችሁ ሆኖ እንጂ ምን ነው አበዛችሁ እኮ፣ እንደ ህርማችሁ ሆኖ ወላሂ።